السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكم نجيا فيادا أنس نجيان قبل الحمد لله. بقى نجيان دفتن سنين جرا ودفتن نبدو موبايل أبي عندي كيسان وجودا. أرى قرآن قبل دي سنين دفع قرآن داتا مالي نفكره وأقسم قرآن أكشيكاتين نقراسي سوجودا. Sheeka caalaa addaan baasee harfii takka takkaan kan qaraasisuudha. Akkasuma ammas daataa malee quraanni hedduun yeroo gabbuufanne booda jechuudha. Quraan akkana nu qara'u godhuudhaafi irratti sagalee gadi waraabuu nu barbaachisa jechuudha. Daataa nu barbaachisa. Kun ammoo abilikeeshinuma kan hogguu takka buufannaan daataa takka illee isin hin barbaachisu. Quraana abilikeeshinii gabbuufattanii booda sagaleellee quraana irra ilaaluullee hundaa ofumaa qaba jechuudha. Quraana kana pileesoorii argannaa garuu ani immoo description YouTube kiyya jala isiniifin kaa'aa akkasuma Telegram kiyya jala isiniifin kaa'aa. Garuu yoo pileesoorii irraa buufachuu feetan ammoo Sheek Sudeesi Quraan reed in the list jettaniiti katabdanii jechuudha. Yeroo haala saniin katabdan isa kana urjii 4.8 qabu kana isa kana gabbuufattanii baay'ee tokko bareedaadha. Quraana gabbuufannaan achi booda waan takka illee isin hin barbaachisu. Siitingiilee qabaa. Siitingii isaa takka takkattiin isin agarsiisaa haga dhumaatitti na hordofaa. Amma ani gabbuusee waan jiruuf jechuudha. Isin gabbuufattanii isa kana jechuudha. Quraanni irratti ni tu'ina. Kun quraanni haala kanaan isinii dhufa. Yeroo inni haala kanaan isinii dhufe jalqaba irratti jechuudha. Kunis maqaalee suuraadhaan adda addaa isinii fidame kana booda irratti isin agarsiisa. Irra ol harkiftan jechuudha. Siitingii qaba. Obsaan na hordofaa siitingiidhaan isa isin agarsiisa. Maalinni jalqaba rakam isin agarsiisa. Ka akka sheekaatti nu qaraasisu. Nama quraana waan takka hin beekne jechuudha. Yeroo gabaabaa keessatti quraana qaraasisuu danda'a jechuudha. Kunoo jala kan oggoo dhoftan quraan ticheer ka jedhutu jira. Quraan ticheer kana irratti tuutanii eega isa irratti tuutanii booda kun beeksisa yoo waan akkanaa isin dhufe irraa of duuba deebisanii jechuudha. Yeroo quraan ticheer irratti tuutan haala kanaan isinii dhufa. Yeroo inni haala kanaan isinii dhufe amma siitingiilee isaati jechuudha. Tuttuqaalee gara harka mirgaatiin jirtu kana irratti tuutanii jechuudha. Tuttuqaa gara harka mirgaatiin jiru sarara afurii kana irratti tuutaniiti. Yeroo asirratti tuutan booda tafsiira isaa san jalaa hambisuudhaafi kunoo kan sadaffaa irra jiru kana jechuudha. Quraan translation ka jiru kana irratti tuutan. Eega isa irratti tuutanii booda ammallee kunoo jala kanarra jechuudha. Quraan inda translation ka jedhu xiyyaa kanarratti tuutan jechuudha. Xiyyaa kanarratti eega tuutanii kan sadaffaa irra gootan. Museef style ka jiru kanarratti tuutan jechuudha. Isa kanarratti tuutan. Amma inni garaagarummaan isaa maali? Inni uf duuban deebitan yeroo haala kanaan tuutan booda bakkuma reefuu tuutan san jechuudha. Quraan translation kanarra tuutan. Ammas eegaas tuutanii booda gubbaa kana bakkuma duraanii san tuutan jechuudha. Bakka reefu xiyyaan amma agarsiisu jiru kana tuutan. Haala kanaan isinii dhufa jechuudha. Amma asirrattis maalinni akka isinii qara'u godhachuudhaafi jala kanarra kunoo isa kanarratti tuutan. Eegaa asirratti tuutanii booda ELGA maal ka jedhu kana jechuudha. ELG maal tisheer ka jedhu kanarratti tuutan. Asirratti tuutan jechuudha. Amma eegaa haala kanaan tuutanii gubbaa irra Faatihaa jedha. Isa kana quraana ka barbaadanii jijjiirachuudhaafi ammas iddoo Faatihaa jettu kanarratti tuutan. Asirratti tuutanii haga suuraa Yaasiin ka inni isin qaraasisu jechuudha. Amma fakkeenyaaf kana keessaa mee suuraa barbaaddan wahii irratti ni tuutanii jechuudha. Ammallee fakkeenyaaf mee suura mata mee kanarratti tuqee haa jennu. Haala kanaan nu dhufa. Amma eeginni haala kanaan isinii dhufe jala kanarra bakka amma xiyyaan isin agarsiisu kanarratti tuutanii jechuudha. بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم Kana fakkaata obboleeyyan kiyya baay'ee tokko bareedaadha. Qalama diddiimaadhaan qalama isinii jijjiiree takka takkatti arfii takka takkaan akkuma amma argitan kanatti isin qaraasisaa jechuudha. Suuraa isaa jijjiirachuudhaa fi bakkuma amma reefu tana jechuudha. As tuuxaniitiin suuraa barbaaddanii irra geeffattanii jechuudha. Haala kanaan suuraa barbaaddanii irra geeffattan. Ammoo kan isin qaraasisu kana akka isin harkaa waliin dhooyne iddoo kanarra iddoo kana tuuxaniiti jechuudha. Bikka san tuuxaniiti bakka ticheer jedhu kana GL ticheer ka jedhu kanarratti godhachuu qabdanii jechuudha. Kaawwan irratti yoo ta'e normaali akkanuma qaraa malee isin qaraasisu. Mee fakkeenyaaf kaan irra godhee isin garsiisa. Fakkeenyaaf
بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم akkanatti jechuudha. Amma kun nama xiqqashoo quraana baree jiruuf ammoo inni kun baay'ee tokko bareedaadha. Noormaaluma nuuf qaraa jechuudha. Kareefuu san nama quraana waan takka hin beekne harfii takka takkaan qaraasisaa jechuudha. Hattaa yoo quraana beekuu baattanis yeroo gabaabaa keessatti qalbiin hordofnaan dhugaa quraanaaf fazuun keessan baay'ee tokko laafaadha jechuudha. Haala saniin tartiiba sanii hordofan jechuudha. Ammoo tafsiira warri Ingilish beektan tafsiira isaa jala deeffachuudhaa fi iddoo reefuu isin agarsiise bakka tana tuutan iddoo kanarra tuutaniiti bakka amma reefuu irraa cufe Quraan translation xiyyaa fuula dura jirtu tana tuutan achi tuutaniiti ammas kunoo Museef style ka jiru kanarra tuutan ammas as tuutaniiti kunoo Quraan in translation asirra tuutan eega asirra tuutanii uftuuban deebitanii ammallee maal gootanii Quraan translation ka jiru xiyyaa sanirra tuutan ammas gubbaa sanirra tartiiba kanaan deemuun dagatina yoo haala kanaan hin deemne isiniin jijjiiramu jechuudha. Gubbaa kanarra mallee bakka xiyyaa san tuutan jechuudha. Kunoo haala kanaan amma kunoo haala kanaan hiikaan isaa jalatti nuuf dhufee jira jechuudha. Yoo feene sagalee jalaan bifne haala kanaan irraa qara'uu dandeenya jechuudha. Asirratti ammoo waan isin beeksisuu fedhu maal inni isin qaraasisu kuni daataa barbaada jechuudha. Ka daataan barbaanne isin agarsiisa. Kun amma akka isin qaraasisu kuni daataa barbaada jechuudha. Yookiin waayifaa jechuudha. Inni kaan ammoo maal inni ka daataan barbaanne karee fuusan jechuudha. Sammee isin agarsiisaa booda irratti ammallee siitingiin biraa maal inni quraani kun fakkeenyaaf amma bifa kanaan jiraami tartiiba biraatti jijjiirachuudhaaf yookiin ammoo harfii isaa kana gurguddifachuudhaaf yoo gurguddisuu barbaaddan maal gootanii bakkuma ammallee sarara kana tuuxaniiti jala kanarra jechuudha. Foonti amma kun gurguddifachuuf jechuudha. Kunoo foont ka jedhu kanarratti tuuxan. Isarratti tuuxaniiti yoo gurguddisuu feetan eda'uu kana tuuxan yoo ammoo xixiqqeessuu feetan hir'isuu tuuxan. Mee fakkeenyaaf amma nin gurguddisa haala kanaan kunoo naa gurguddatee jira jechuudha. Amma maaliin godha xiyyaa bakka foonti jettu fuula duraa kanaan tuqaa jechuudha. Achiin booda ammallee xiyyaa gubbaa tanaan tuqaa bakka quraanatti akkana deebisuuf mee tafsiira kanallee jalaa hambiseeti mee haga inni gurguddatu sin agarsiisa. Translation Musaaf style kunoo haala kanaan gurguddatee naa dhufe jechuudha. Karee fuudhi xiqqaa ture. Yoo xiqqeeffachuu feetan bakkuma reefu sanii deebitan jechuudha. Ammas quraana kana fakkeenyaaf tartiiba kanarraa ka biraa jijjiiruuf ammallee sararuma kanaan tuuxanii eeguma sarara san tuuxanii booda mee eessarraa kanarratti kunoo bakkuma quraan translation jedhu kanarratti ni tuuxanii eegaa asirratti tuuxanii booda mee ka gubbaa kanarra fakkeenyaaf quraan line asirratti ni tuuxnaa option cufnaa gubbaa kanarra tuuxna jechuudha. Ammas kunoo haala kanaan amma tartiiba naaf jijjiiree jira jechuudha. Kareefu akkanan turre ni yaadata yoo ta'e haala kanaan jijjiirachuu dandeessan jechuudha. Inni biraa ammoo maal inni ka daataa malee nuuf qara'u jira. Fakkeenyaaf kunoo daataa irraa hin cufaan amma fakkeenyaaf daataa irraa cufee jira. Kunoo akkuma agartan kana jechuudha. Daataa eega irraa cufee kunoo quraanni haala kanaan nuuf dhufa jechuudha. Quraana barbaannu wahii irratti gattuuna fakkeenyaaf kun hundi isaatu jechuudha sagalee waliin daataa isuma qofa gabbuufannaan wanna takkallee isin hin barbaachisu jechuudha. Haala kanaan eegeen nu dhufe booda kunoo haala kanaan dhufeemi mee fakkeenyaaf بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين haala kana suuraa hundarrattuu yeroo tuuxan wanna takkallee isin hin gaafatu jechuudha. Kunoo akkuma agartan daataa irraa cufa jira ammaan kun daataa ni miti jechuudha. Aappilikeeshinii watu ofii isaatii qaraa. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء. Haala yoo feetan ammoo sagalee irraa cuftanii bifa kanaan irra oloofattanii jechuudha. Fuulli isaallee baay'ee tokko giriina kunoo naman tuqu jechuudha. Bifa biqiltoota baay'ee tokko bareedaadha. Halluun isaallee jechuudha. Kun amma siitingii osoo waliin qixxeessine ufumaa isiniif qaba jechuudha. Giriina kana jechuudha. Baay'ee tokko bareedaadha. Quraana soddomman wanni takkallee nu osoo irraa hin hafin ufii isaatiif aappilikeeshinummaan qaba. Quraanni biraa ammoo eega quraana gabbuufne booda sagalee irratti daawulood godhuu nu barbaachisa jechuudha. Fakkeenyaaf maayidaa amma kun quraana kana irra gattuqe kunoo haala kanaan
ufumaaf nuuf qaraa jechuudha osoo sagalee بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. bakkuma tana tuutan taphachiisuu haasofsiisuudhaa fi callisiisuuf illee achuma tuutan yoo ammoo sagalee jalaa dhaddanii qara'uu feetan illee bifa kanaan irraa qaraatan jechuudha. Kana fakkaataa obboleeyyan kiyya akka irraa gammaddan abdiin qaba. Warri quraana barachuu feetaniif jechuudha. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaannaa tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.